أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبوليانك يا كالي جالتمو كان إسلام بك جرتن هندتو بانقار ربي نجيني ربي إسنا وجنا جراتو أرلي فيديو واي توبا لالكسي فيديو أفرفا irraan dubbachuuf deema viidiyoo gabaabdu viidiyoon kun gorsi yoo irraa fayyadamte dhaggeeffadhu yoo bu'aa waan siif buusete akka namni biraallee bu'aa irraa buufatu nama biraattillee dabarsi wanni rabbii kiyya subhaanahu wa ta'aalaa kadhadhu akka viidiyoon kun wanni dubbadhu kun ana dura fayyadee egasii boodas illee nama dhaggeeffatullee fayyadu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa na godhuun rabbii kiyya subhaanahu wa ta'aalaa kadhadha viidiyooleen maan dura dabaran keessatti toobaan akka barbaachisaa ta'e faayidaa toobaan kun qabu ammallee akkaataa itti toobbatan akkaataa itti toobbattee itti toobaan kee kun sirrii ta'u san keessaa wanni dubbadhee sharxii toobaa jechuudha karaa itti toobaan kee toobaa fayyaa takkiis rabbi biratti qeebalamu ta'u san keessaa sharxii toobaa irraa maal jennee yoo diliin ati daladde haqa ilma namaatti irraa ta'e haqa ilma namaa sana galchuufi yoo nama hamattee jirta ta'e dhiifama naa godhattee gaafachuu yoo maqaa balleessite ta'e deemtee dhiifama naaf godhattee isa gaafachuu yoo waan hin taaneen isa dubbatte ta'e qabeenya isaa nyaatte ta'e takkiis ni dhoofte ta'e takkiis ni meetii ta'e waanuma fedhan uumaan taane rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin qeebalachuudha toobaa yoo ati dhibba meeqallee toobbatte haqa namaa waan ati balleessite waan ati haqa namaa sana hin galchiniin rabbiin siif hin dhiisu jechuudha abbaan sun siif dhiisutti wanni kun haalaan barbaachisaadha ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhe man kaanat lahu mazlamatun liakhiihi namni obboleessa isaa miidhee jire namni obboleessa isaa miidhee jiru من عرضه مقايس بلسودان تكي مقايس بلسودان أو شيء تكي وام براو مان تاني ميد ما تكون تكي إسا همتشون تو مقاو بوليسا كيتي تكي بوليتي كيتي تكامتون دبتي إسا ميتي يوجراتي جرقما ربي عليه الصلاة والسلام فليتحلله منه الرا إيفا مقافتو الرا هاقل قلاو إيفا من مثلا الرا أرقتشوك أبا maal jeergama rabbi alayhi salaatu wassalaam al-yawma arraji jechuun guyyaa duniyaa kanarra jirtu amma dafii dhiifama gaafadhu obboleessa kee kan miitee jirtu kan hamattee jirtu kan waan hamaan dubbattee jirtu subhaanallah yeroo meeqa waan ilma namaa haasofte waan hin beekne laaqqatte ilma namaa kana miite arraba keetiin harka keetiin waa meeqa goote maqaa isaa balleessite gurra isaa balleessite kun yoo jiraate jeergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam arra dafiitii dhiifama gaafadhu akka namni sun sii dhiisu godhii jedhe min qabli an laa yakuuna osoo guyyaan hin dhufin guyyaan hin jirre diinaaru walaa dirhaam guyyaa maallaqi tokko hin jirre doolaarri birreen warqeen dahamni hin jiru jechuudha guyyaa sana guyyaan sun osoo sitti hin dhufin arra wanni namni walii kennee walirraa fudhatu maali birriidha jechuudha doolaara dirhama riyaala hin jiru guyyaan sun guyyaa wanni kun hin jirre dhufuuf ta'a jeergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam in kaana lahu camalun saalix yoo dalagaa gaarii ati qabaatte ukhidha minhu biqadri mazlamatihi dalagaa keessanirraa fuudhamee qiyaasa hanga ati nama sana miite arrabaanis haa ta'u qabeenyaanis haa ta'u waan fedheenuu haa ta'u hanga ati nama sana miite dalagaa kheyrii dalagaa hajjii kee dalagaa salaata kee dalagaa sadaqaa kee waan ati goote hunda irraa fuudhanii hangati nama sana miite qiyaasa hanga sana rabbuma beeka waan ittiin qiyaasus qiyaasa hangati nama sana miite dalagaa kheyrii fuudhanii nama sanaaf kennanii ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam وإن لم تكن له حسنة يو نمني نما ميد يكون نما إنما خير قبل تيو مال كفلاني أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه الله أكبر يو atiin nama hamatte nama maqaa nama cabsite maqaa nama balleessite kun waan namaa nyaatte kun dalagaa kheyriin qabaanne maal godhan hamtuu namni sun dalage dilii namni sun dalage irraa fuudhanii qiyaasa hangati isa miitee sana
fuudhanii sitti dabalan jechuudha dilii keetti dabalama jechuudha walciyaadu billaa sanarra rabbi nagaan haa baasu namni arra ilma namaa hin miidhin arraba isaatiin eenyu jirame namni arra ilma namaatti roorrisin eenyu jira yeroo garii nama tokko qofaa miti yeroo garii aanaa guutuu amanna godina guutuu amanna yeroo garii saba guutuu amanna yeroo garii subhaanallah eenyu kana kaffaluu danda'a obboleeyyan kiyya kanaaf wanni kun arraba keenyaatis nu walirra waliif rahmata haa goonu osoo guyyaan sun hin dhufin deemtee dhattee dhiifama gaafattee obboleessa kiyya sin hamadhe akkasin siin jedhe maqaan si balleesse dhiifama naa godhi yaa obboleettii kiyya jechuu ni qabda jechuudha maal jedhan ulamaan yoo ammoo wanni itti hameen sun takkitti wanni isa duuba goote sun namni sun yoo dhagahe balaa buusa yoo ta'e waan gootu jedhan rabbii keeti yaa rabbi naaf araarami jettee bakka duraan maqaa isa balleessite takkiin tala sana balleessite nama maqaa hamaan dubbatte sana bakka itti ammaan dura hamtuun dubbatte sana deemtee kheyrii isaanii namni sun bar akkasii nama gaariidha bar faaruudhaan bakka duraan hamtuu isaanii ittiin hamtuun dachii balleessite kana amma immoo faaruu waan gaggaarii dubbachuudhaan deemtee waan duraan balleessan tolchite jechuudha rabbii keetti obbatte akkas gootaa jedhan ulamaan kanaaf obboleeyyan kiyya bakki kun bakka haalaan ilmi namaa ofirraa eeguu qaba jechuudha arra ilmi namaa walirra gattaa'e walamachuudha namni lama sadii waliin taa'ee wal tokko keeka biraa gabbee duruu kan sadaffaa kana jalqabe jechuudha warri sheekotii wal hamata jaahilli wal hamata wallaalaa wal hamata namuu wal hamataa jira jechuudha musiibaa irra uummata islaamaa keessa bu'e rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inni ni danda'a arraba keenya kana rabbi nuuf atiisu dilii keenyallee rabbiin nuuf araaramu bu'aan toobaan qabu haa toobbannu gara rabbii keenyatti subhaanahu wa ta'ala daangaa rabbii meeqa dabraa jirra bakka rabbiin hin jaallanne meeqa dhaabbataa jirra waan rabbiin hin jaallanne meeqa godhaa jirra gaafa guyyaa addunyaa kanarraa galuun dhufe immoo sheenaan osoo isinitti hin dhumne arra toobbadhaan jechuu rabbiin subhaanahu wa ta'ala osoo guyyaan isinitti utuu carraan hin fixatin carraadha jechuudha guyyaan irra rabbiin sii kenne kun carraadha rabbiin irra guyyaa irraa kan si jaalaachisuun viidiyoo kan si dhageessisuun iluu carraadha carraa rabbiin sii kenne kanaafatti hin gubin obboleettii kiyya obboleessa kiyya gara rabbiitti toobadhu gara rabbii keetitti deebii rabbiin sirraa jaallata rabbiin sirraa gammada viidiyoo dhufu keessatti fadlii takkii sadarkaa bu'aalee toobaan qaburraa dubbadha insha Allahu ta'ala arraafas marattan dhaaba assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu